Ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftoota miidiyaa EOTC Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf isinii qabannee dhiyaanneerra oduu waliin ani Abdii Milkeessaati haga xumuraatti nu waliin tura. Sirni yaadannoo eebbifamuu Abuna Salaamaa Kaatedraal Qulqulluu Sillaaseetti gaggeeffame. Abbaan keenya Abuna Salaamaa biyya lafaa irra yeroo turanitti jireenya afuraawaatiin namoota biyya keenyaa irra darbee addunyaadhaaf fakkeenya ta'an keessaa isaan hangafaadha. Kana malees eebbi isaanii fi kadhannaan isaanii namoota gidiraa fi rakkina garaagaraa keessa ture haga har'aatti kan fayyisaa jirudha. Sirni yaadannoo abbaa keenya Abuna Salaamaa kan godhamuufis eebbi isaanii akka nurra buluuf yaadameeti. Akkasumas eebbi isaanii fi hojiin afuraawaa isaanii yeroodhaa haga yerootti yaadatamuu waan qabuufi. Sirna yaadannoo abbaa Salaamaa irrattis ijoollee afuraawaa isaanii kan ta'an Profeesar Barsiisaa Zabbana Lammaa dabalatee hayyoonnii fi abbootii mana kiristaanaa argamaniiru. Profeesar Zabbana Lammaan barumsa isaaniin abbaa Salaamaa abbootii akka abbaa Inxoons, abbaa Phaawulii fi akka abbaa Barsumaatti kan ilaalludha. Kana kan jenneefis ijaan waan argineef nuti ragaadha. Yeroo tokko wantoota itti hin qaqqabne dubbachuun hin danda'amu. Waa'ee namoota hin beeknes dubbachuun hin ulfaata. Har'a bakkee kanatti yeroo abbaa keenya yaadannu cubbuun keenya akka nurraa qulqullaa'uuf malee lubbuun isaanii haa jannatu jechuuf miti jechuun dubbataniiru. Kana malees ijoollee afuraa Abuna Salaamaa kan ta'an Profeesar Barsiisaa Zabbana Lammaa seenaa jireenya afuraa abbaa keenyaa Abuna Salaamaa yeroo dhihoo keessatti bifa kitaabaan qopheessuun maxxansaaf akka qaqqabsiisan dubbataniiru. Sirni yaadannoo kun akka qophaa'u kan taasisanis Aadde Tsiggee Maariyaamii fi Walatta Giyoorgis akkasumas ijoollee afuraa isaanii biroo waliin akka ta'e ibsameera. Xumura irrattis Nibura Edu Yohaannis haasaa taasisaniin abbaa keenya faana yeroo Aksuum waggaa 3 waliin turreetti kidaanii waliin taasisaa hojiilee garaagaraa waliin hojjechaa turreerra. Hojii hojjetaniinis badhaasni akka warqee fannoo birriidhaan hojjetamee kennameefira. Abbaan keenya mana kitaabaati jechuun ni danda'ama. Waa'ee isaanii dubbannee fixuu hin dandeenyu. Kanaafuu sirriitti isaan yaadachuu qabna. Eebbi isaanii hunda keenyarra haa bulu jechuun kadhannaa xumuraa taasisuun sagantichi goolabameera. Hordoftoota keenya oduun har'aaf isinii qabanne kan hagaammatti daawwattan ture. Oduu isinitti himuun kan isin faana ture ani Abdii Milkeessaati. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo Afaan waliin turtii gaarii.